Nambadi. Qoyin dabarsee waan sitti himaa. Ani obboleessa keetii Taamiraatiidha, hojjetaa Wangeelaati. Dur waan sitti himaa. Nahimiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 3 irraa akkas jedha. Ani nama isaanitti ergee taanaan hojii guddaatti waan hin jiruuf gadi bu'uu hin danda'uun jedheedha. Obboleessa koo kan bade namaan ilu, kan cabe namaan ilu, kan karaa gadhiise namaan ilu siin jedha. Kan jireenyi itti hadhaa'e namaan ilu. Inni waldaa keessaa gadi si waamu jireenya ofitti hin fakkaatin. Inni mana qulqullummaa Waaqayyoo keessaa gadi si waamu. Inni jaartuu kottu karoora kee mul'ata kee karaatti hambisaa hidhee inni dachaa onootti si waamu kun nagaa sitti hin fakkaatin. Nambadi. Sitti hima. Jiraachuu barbaadda. Ani hojii guddaatti waanan jiruuf gadi bu'uu hin danda'u jedhi deebisiifi. Maaliif qoy ganna waamaa jiru. Turturammoo gadi na waamaa jiru. Mana qulqullummaa kee ganna waamaa jiru. Ani hojii guddaatti waanan jiruuf gadi bu'uu hin danda'u jedha. Ani hojii guddaatti waanan jiruuf gadi bu'uu hin danda'u. Nahimiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 3 irraa akkas jedha.